Egaa kunoo wanti waan kun jetti lafan bu'u na dhaggeeffadhaa isiniin jedhe na diddan ijoolleen hedduun na arrabsitan na loltan hajjoon keenya ilmi kiyyaa miti jedhee mucatti miskiina kanan naanna'a isuma kana ofirraa kutuumaa dadhabdee jedhan kacaaltuu lolu sana hundi keessan natti aartanii bakka ijoolleen hedduun jireenya kee jiraadhu atillee dubartiidha waan argiteen dubbatini maali jettanii gaafa duraa kana jettanii kunoo waan ani jedhe nan qanne kan namtichi dayyuusummaa mujjireemummaa addaarraa ilmoo dhumasa deebee kiyyaa miti jedha wallahi kiyyaa miti ani siniin jedhe ka waan hajjiin mari'adhe hin beeka waan beekuuf amalasa as deebee haadeessu ilmoo yoo deessesi haraaman qabu halaalaa jaarsa shiitii warri jetta wallahi warrum akka caaltuu kana doofaa fi harree malee namni fayyaa qabu akkasin jedhu jaarsa akkasii manna du'anii dachii kana seenuu wayyu maali jaarsummaan akkasii maaltu waan haraamaaf halaalaa haasa'e asirratti wallahi ani imman ta'uu fi namtichi kun hin ta'uu boru deebee shitti garagala as deebee mucaa miskiina sana arrabsas deebee Sa'idiin akkuma isaa se'ee gadhee fi saree akka isaa se'ee Sa'id manuma sana maal walirraa qabdan hin jedhama akkasuma soobee kenni ilmoosa walis sassaabee jaartii isaanii shaaraatti gade walis sassaabee waan isaaf hin godhin jira argaa jirtanii kana hunan kan dubbadhu ifa gala ka haasa'u kana as deebitanii maaltu si galche daa'ima haraara halaalaaf deesse omaa jechuu miti kun halaalummaan maal faayidaa qabare iskii ishii gargaaraare amma deemee gana marammarsiisii jedhe dhiitee dhufee amma faanii funyaaniin dhiiga baasee mucattii kana yoo sat godhe mee maalire duute hafte ishiin dagatamte guyyaa sadii bes namni keenya hoy tiktookaaf feesbuukii maalii kana guutame suurri du'aa kan dagatame guyyaa saduu hin gahan namni keenya kana waratiin kunaani kan jedhuuf kana ammallee badiin dura bade darbe miti wanti darbe bishaan jige kana waliin yaani hammaaruun danda'ani bishaan jige kalaas jige kama biraa waraabbatani mucayyoon kun ka darbe irraa barattee bilbila ofirraa buloog gootee mana sana jijjiirrattee dhuguma sooshiin hajji irraa gara kutannoo jibbaa qabaatte maal maaf sagalee isaayyuu dhaggeeffataa olti billaa aleekum ana kanan na aarsa barqu gowwaadha miskiina maalii jennee dadhabne miskiinummaan agana ga'u maali namticha jaalala malee kun jaalattee tumamaa jiraatti malee dirqama hin qabdu mana seeraan deemte seeratti hin kennitu ammas teessee maalummaatu ishii gashee faayoon akka shannaan jettee maaliif tittimtee jireenya namaa keessatti xilliq jettee situ jireenya kee keessa nama xilliq godhe namni eega yoomi masaanuu ofii ofitti guuree manatti of naqee algaa ofiirra ciibsee firoomee fira taatanii eega yoomi biyyee eessatti gowwummaan kee kana kunaan kan na aarsee akkana ishiin arrabsiisu kana gowwummaan caaltu leesh yaani leesh namni eega yoomi masaanuu faana fira ta'e eega yoomi kijiba kun kijiba wal jaalannaa aga fedhee wal jaalatu masaanuun wal tuttuquun dhiisu ana caalaa wal tuttuqu amma as baatee badii kee duraarraa kan hin baratiin amaattu nama dhibee ani ijoollee kiyya taa'ee guddifa'a ijoollee kee guddifadhu haadhumatu dadhabee ilmoo ofii guddifata ofirraa namticha kuti yoo dhugaadhaan hajji irraati dhimma hin qabaatiin ofirraa kuti hajjuma kana ofirraa kuti kalaas ilmoo lammataa dahuun kee omaa miti maaliifuu asiifachi dhaluurra abbaa tokkorraa immoo lama rabbi sii kennee lakkuyyuu siifaa kennu inshaallah aadiidha kun bar tartee miti ammallee akkamitti kunoo sagalma kana fuutee deemtee seeratti kennitee kunoo namtichi kun akkana na doorsisan jettu maal abbaasaa sirraa qabaaf mana sana maa fiddeedha abbaa feete yoo fiddeenni oguu beera meeqa walirraan buusee asiin baasee achiin galchu ati waa dubbattee si dhagaa kan of tuffachiise kana aarani kunoo dubartiin tokko akkamitti kabajaa ishee ofirratti neene akkamittiin namni itti taphata jedhee kananas bahee dubbadhu ijoolleen takka ijoolleen hedduu garuu yaada keenya ni deeggaran ijoolleen habshaalli ijoolleen qaruuxeen miliyoona jira ijoolleen zamana kana keessatti sammuun maashaallah namni tokko waa tokko soon hubatiin gizeen keessa jiru gizee bada namicha haadha manaasa viidiyoo sirraa waraabee akkasii godha maal si godha jedhe irraayyuu deebi'anii jala afamanii wali shunquuqanii dhaluun kun haa'uzbillaa min sheexan innuu ta'e jireenya haaraa eegaluuf namni ofirraan kuttu amma kun ajjeese jechuu baraana dhufee yoo deemte ilmoo ofii mee ilmoo ofii ilaalade yoo deemte ati ofirraa hin baasin akkattiin dhufee sirraa baasu ana beekaa jedhe kanuma bar dubbiin dhumate duute ajjeese jechuudha kun duuma malee jireenya hin jedhamu ani kanaafan aaree waan caaltuu kana akkana haasaa malee jibbaashi namni qabu jiru garuu maayin onnanne maayin morkanne maa harka kenniti ishiin eenyu gadi qaama guutuu qabdi ija qabdi maali inni caaltuu fayyaa qabdi ofiif of gooti
amma immoo deebitee jireenya keenya keessa namni tillik hin je'ina ofii tillik goote namni maal si godhe ofii of goote waa mara warra gaarii qabda obboleeyyan gaarii qabda nama gaarii kunoo sa'id rabbiin obboleessa akkasii qaalii sii kenne ofiif itti fayyadamu wallaalte kanaafuu as baatee legellegaan ooliina wallaahi kunumaan bareedu waan hin bareennedha kanadhaa hordoftootaaf kabajamtoota keenya kunoo ishii fi abdii kana silaa rabbiin nuuf fuudhee dayyuusa keessaa dayyuusan immoo manni kansaa meeshaan kansaa kafarrashase kansaa argan kansaa hundi kansaa dhuftee namtittiin mujriimni maallaqa fidaa jettee ammallee beerri mana sana dhuftu guutuun immoo mataan qulfii mucattiin illee jala afamtee teessee gorsa ishiinaa dhaggeeffatti. Mee waa'ee ishii silaa nutti mee xiqqaattus ishiin nama gaarii miti akkasii jedheeni maaltu zaalikaa faana teessisee immoo hangaatu kanallee afaan bansiise seeratti kennanii ofirraa qabsiisu. Meeshaa maafi mana kiyyatti namni dhufee anaan meeshaan kiyya mana kiraa fidaa naan jedha maal ibboo yoo du'e lubbuun kiyya baddee kunoo kana na aarsan abdiin keenya illee dayyuusummaa keessa tare kabajaa dhabee kunoo mucattiin kabajaatti goote mana hidhaa isa baafte mucattii kanarraa immoo namtitti eeguu dadhabe amma immoo isaan hundaa mee waan jecha ishiin jettu mee ilaala nyaata inni nyaatu hunda xaragee akka nyaatu yoona nyaata mana hundatti musammama goote summii goote ta'e isaan fixuuf waan ishii yaaddee dhufte rabbuma kana beeka egaa rabbi isaanaa eegu maal godhure mucaan ittiman hin dhagaan kunoo mucattii daa'imatti ol ka'ee afaan bana hunoo hangaatutti ishii kana ofirraa dadhabe mee mataa qabee lafarraa harkisee achi deemee hidhamuu isaa wayyu beerree akkanatti taraatti taphatu durbummaa osoo ta'e ana qaba bar qajeellumaan ana faana ciisii yaa abdii durbummaa hin qabaa jechuuniif deemte amma zaalikaan beekan ammoo kanas gurra buufadha ani durbadha hangaatuun durban taane ani durba duudaa kootu wajjin ciisii jechuu ishiiti kun jechoota ishiin fayyadamtu keessatti mee ilaala uffata uffateen bahin maal akkani kun namni akkani walitti jabaatuun oromoon kun auzubillah oromoo taane walitti waamamuuyyuu saalfanne dhalaa ta'uyyuu saalfanne ijoolluma magaalaa kanaa jecha walitti idaamne wallaahi of jibbine durbummaa keenya of jibbine nama kabajaa meeqa ijoollee isaa guddifatu jira mee maal jechuudha kun ati bakka isaan amma ishiin jidduu isaanii seentee mucattii kana gowwaa malee jidduu isaanii seentee akka sheexana mana isaanii kana addaan diiguuf deemte amma taa'aati kanas immoo naa qabadha silaa waan ani jedhu namoonni harka busheessitanii booda immoo naanna'ee dubbiin kanadha kun mee abduundi kun ilma dhiiraatiin dhumatti taphattu wallaahi ajjeesee hidhamuu wayya kunoo hiriyaa isaarraan baratu Sa'iid irraan baratu dhiirummaa namummaa jajjabummaa isarraa barate namtitti mujriima ofirraa baasurra kunoo ishiin nama nagaa fakkaatte mee ogguushiin akkanatti teessee qaaqdume namni ishiin beekin kun mucayyoo miskiina rabbumatu samiirra gannuu darbe jedha malee waa mujriima fakkaatti zaalima kan abdii kana raaktee waa meeqatti gootee dadhabdee jette amma mucattii daa'ima kana galaafachiisuuf deeman abdiin dhimma isaati abdiin bar khalaas akka abdii dhumate bar mucattii kana sattaruurra kaanii kaan beerra akkanatti taphattee lafarra akka hoolaa akkana harkisaniini mucaa akka du'aa kanatti taphataa baate waan akka deebiin kenniifin waan akka ittiin dubbateen zaalikaa kana siiriidhaanii maalidha siiriin maali siiriin homaa faayidaa namarratti waan akka hojjetuu hin danda'u yoo abbaan itti namanii waan namni jedheen hin dhaga'u kootu qoricha sii kennina kootu kana godhe ay jedha bakka akka waan ofii waa beeku durbummaaf ka'ee kunoo guyyaa meeqa guutuu afaan banaa soo jiru namtittiin dhuftee amma adda diigdanii abdiif bu'aan jiru ammallee wallaahi mucatti daa'ima ka'umaan beeknetti fide dubbii dhorkitee mucatti deebii dhorkitee ofumaa taataate misinga a'uuz billaa minnish yaa zaalika wallaahi a'uuz billaa minnish anaan mee ana maanatti deebiteen dhufin egaa gaafsana badde khalaas nama abbaatuuf kabachiisa kabajaa keessanis kan eegusin salphinas kan ofitti fidusin nama kana bakka inni dhufetti deebisuudhaaf murkatee namni sun yoo du'e maal abbaa isaatii duuti waa haraw abdiin kun dhayeetuma ajjeesee soo hidhamee isaa wayyaa leesh jireenyi nama jiraataa jiru jireenya ilma namaati jireenya sheexana mana isaatti boqonnaa dhabe fuudhuu dadhabe kaan yoo baate kaantu dhufa maa waa faabrikaa dubartii qabaan billaa aleekum innaa ishii kan ammoo ofirraa waan kutuu dadhabeef rabbiin kun haa beeku
ani in aaraka isaan kana hunda wajjin nyaadhee wajjin dhugee abdiis caaltuu san miidhaa isaanii hin fedhu garuu immoo oguu dayyuu isaanii achi afaan banaa oolan niin aara kanadha hordoftootaaf kabajamtoota keenya warreen egaa waan feetan na hojjedhu jettanii nagaafattan nagaafachuu dandeessu ani immoo isiniif ajajamuuf qophiidha wallaahi isinii hojjedha waan feetan waan koo kana jedhi jennaan nama jedha inna warrina jaalatan wallahi hedduu tokko galatoomaa warrina jibbitanis akkasuma galatoomaa nama na jibbuufis nama na jaalatuufis jima tokko laala aarullee nama dhiisa akkasii hordoftootaaf kabajamtoota keenya galatoomaa isiniin jedha